Salaamu alaikum. Alhamdulillah, duraan dursee Rabbii kiyya galatoonfadha. Galanni daangaa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ta'u. Alhamdulillah. Itti aansee abbaa hawaasaa kan tahe, abbaa seenaa kanaa kan tahe, seenaa barraawe seenaa barraa'uu haqa godhatu hojjechuu isaatiif baabaa keenya Sheekh Amiin Ibroo galatoonfachuu barbaanna. Kitaabni kunis akka maxxanfamuuf jalqaba irraa eegalee hanga guyyaa har'aatti waan nu wajjiin tureef, nu wajjiin dadhabeef galanni isaa guddaadha. Jazaahullahu khayran jenna. Rabbi umrii baabaa nuuf haa dheeressu fayyaa keessatti. Itti aanee ummaa tiyya haadha Ammaar galatoonfachuu barbaada. Rabbiin duniyaa irratti jireenya gammachuu, aakhiratti jannatul firdows isii haa badhaasuun ja'a. Itti aansuudhaan maatii tiyya hunda galatoonfachuu barbaada. Keessaafuu haadha manaa tiyyallee galatoonfachuu barbaada inshaa Allah. Rakkoo ni qaba? Nama keenyaatu haadha manaa nin yaadee jechuun itti ulfaata. Haadha manaa nin jaaladhe jechuunis itti ulfaata. An haadha manaa tiyya kabajaan qabaafii ja'a. Haati manaa tiyya na bira bakka qabdii ja'a. Nin jaaladhaan ammoo afaan hin baatu. Akka waan dhoorgaa wayiitti jechuudha. Ergamaan keenya immoo sallallahu alaihi wasallam faallaa kanaa turan. Gaaf tokko sahaabii tokkootu Amr ibn al-Aas jedhama. Ummata isaa keessatti nama kabajamaa, nama dhageettii qabu, sooressa biyyaa ture. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam qalbii isaa eeguuf jecha hoggaa Amr arge hunda ofitti waamee of bira kaa'e. Hoggaa da'waa godhus Amr ijaan laalaa ergamaan Rabbii dubbata. Maal yaade Amri? Ergamaan Rabbii duniyaa tanarraa tokkoffaa na jaalachuun ooluu jee Amr. Shakkii tana maaliifin of keessa qabadhee taa'a? Dhaqee ergamaa Rabbii gaafadhee tokkoffaa si jaaladha naan haa ja'u, akkasi gammadee badhaasa fudhadhee galaa jee. Haya jee, lubbuma isaatii wajji haasawaa beekaa, kana hundaa'uu namaa wajjii miti. Yaa ergamaa Rabbii jeen. Duniyaa tanarraa tokkoffaa eenyu jaalattanii jeen. Amma gaa inni ana jaajee tottolfatee eegaa jira jechuu qalbi takkaan. Jennaan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam tokkoffaa Aayishaan jaaladhaa jee. Yaa ergamaa Rabbii, bar warra manaa dubbachaa hin jirru, warra alaatirraa jeen. Warra alaatirraahis abbaa isiitin jaaladhaa jeen. Eenyu abbaan isii? Abuu Bakr. Yaa ergamaa Rabbii, lammaffaan hoo? Lammaffaan Umari. Sadaffaan hoo? Sadaffaan Uthmaani. Afraffaan hoo? Afraffaan Ali. Ergamaa Rabbii gahee dhaabaa jeen. Lakkoofsi kun yoo itti fufe 4000 ta'uu mala jechuudha Amri jechuudha. Maaliif Amri dheengadda Islaamoye, hijiraarraa bara torbaffaa Islaamoye jechuudha. Eega Badriil dabartee, Uhud dabartee, Ahzaab dabartee, lolli guddaan al-huruubul mifsaliyyaa jedhamtu eega dabree booda Islaamummaa qeebale jechuudha. Ergamaan Rabbii warra duraa, warra wareegamaa san tokko tokkoon maqaa isaanii kaasee jechuudha. Kanaaf dubbiitu deemee asiin naan gahe, dhiifama naa godhaa. Inshaa Allah, wanni jechuu barbaadu, kitaaba kana barreessuu irratti maaltu na kakaase san isinii himuu barbaada. Waggaa 4 dura Yuunivarsiitii Madiinaa yeroo baradhu kitaaba tokko arge. Kitaabni kun sheeka tokkoo barreesse, eega waggaa 25 da'waa keessatti tajaajila kannee booda muuxannoo kiyya kan waggaa 25 jee sheeyni tokko kitaaba barreesse jechuudha. Yeroo kana maaltu na keessa dhufe? Seenaa Sheekh Amiin Ibroo barreessuun qabaa waan jedhuun na keessa dhufe jechuudha. Namarraa waa korrojaami namni, garuu namni irraa korroju sun nama Itoophiyaatii miti. Waliigalu jirraami, nama biyya Allahu Akbar! Kanaaf yeroo sanirraa eegalee na keessa dhufe jechuudha wanni kun. Maaliif barbaachise kitaaba katabuun? Tokkoffaa, seenaan ulamaa'ii teenyaa akka haftu barbaade jechuudha. Akka reefu doktorri keenya kan kabajaa Sheekh Hajjiin ja'anitti, ummanni keenya yeroon isaan nama faarsan yeroo namni du'e qabrirra nama faarsan jechuudha. Bar nama akkanaa ture, nama akkasii ture, hiriyaa cimaa turre, waa hedduu wajjin daleyne, yoo fedhe wajjin hin daleyne beekaa waan tokkollee. Namtichi kun qabrii keessaa ka'ee lakkii wajjin daleynee jechuu ni danda'a? Hin danda'u. Kanaaf guyyaa san isa faarsa jechuudha. Sirriidha duuba akki kun? Sirrii miti jechuudha. Akka biyya birootti namni yeroo waggaa hanga tokko bulchee yookaan waggaa hanga tokko tajaajilee kitaaba barreessa jechuudha. Muuxannoo isaa kan waggaa 7, muuxannoo isaa kan waggaa 4, muuxannoo isaa kan waggaa 8 barreesse jechuudha. Baaraak Obaamaan waggaa 8 Ameerikaa bulchee muuxannoo isaa barreessee jira jechuudha. Tiraampis amma waggaa bu'ee barreessuuf ta'a jechuudha. Beekamaadha wanni kun biyya birootti jechuudha. Biyya keenyatti immoo wanni kun baramaa miti. Wanni kun akka baramu godhuufi jechuun iyyaan kiyya ka duraa. Sheekan keenya immoo seenaa irraa barraa'u hedduu tokko akka qaban hubadhe jechuudha. Osoon seenaa sheekaa barreessu akka seenaa hedduu qabaniin hubadhe. Biyya biroo mashaayikni damoozni isaanii kafalamee Wizaaratul Awqaaf jedhanii biiroo mashaayikaa fi imaammanii fi du'aataaf damooza baatitti ramadduu jira jechuudha. Kanaaf sheekni kun damooztanyaadha jechuudha. Masjiida salaachisuu irratti damooza fudhata. Darsii barsiisuu irratti damooza fudhata. Yuunivarsiitii barsiisuu irratti damooza fudhata jechuudha. Sheekkan keenya ammoo damoozniisaanii sawaaba Rabbii qofa tahee waggaa 30, waggaa 40, waggaa 50, waggaa 60 tajaajilanii jiran jechuudha. Seenaan isaanii immoo hafee jira? Hin hafne jechuudha. Ammallee seenaan eega namni du'ee booda barrooytu seenaa sirriiti jedhanii guutuu fudhachuun ni ulfaata jechuudha. Fakkeenya isinii godha. Sheeka keenya Doktara kabajaa Sheeh Hajjii wajjiin akkana hojjannee akkana hojjannee namni tokko yoo jee, Rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu, eega isaan dalagaa kheyrii dalaganii gama fuula Rabbii deeman booda yoo jee, wanni sun yoo sirrii hin tahin Sheeh Hajjiin deebi'anii sirreessuu ni dandahani? Hin dandahan jechuudha. Seenaan tun seenaa sirrii hin taatu jechuudha. Seenaa sirrii yoo hin tahin ammoo qudwaa namaa ta'uun ni ulfaata jechuudha. Kanaaf seenaan isaanii osoo isaan lubbuun jiranii yoo gad lakkifamuullee baate, osoo lubbuun jiranii barraawee taa'ee san booda gad lakkifamuu qaba yaada jedhu waanin qabuuf. Lammaffaa, darasoota kumaatamaan ilmii baratan qabna biyya teenya tana keessatti. Majlisa garii keessatti darasaa 4000 jira, darasaa 5000 jira, majlisa gurguddaa qabna jechuudha. Darasoonni kun dhaloota qubeeti, warra barreessee dubbisuu danda'u jechuudha. Kanaaf seenaa Sheekh Amiin Ibroo yeroo barreessu darasoota kanaaf qudwaa ta'a jedhee waan yaadeef jechuudha. Ilmi namaa jireenya isaa keessatti qudwaa isa barbaachisa. Ulaa'ika alladhiina hada Allah fabihudaahu muqtadih jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Jarri sun, jarri ambiyootaa warri maqaa isaanii sii lakkaawe sun, Ya'quubii fi Iisaa fi Zakariyaa fi Yahyaa fi Nuuhii fi kun hundi warra Rabbi isaan qaceelchee, fabihudaahu muqtadih, qaceelloo isaanitti hidhadhu jaa yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf darasoonni keenya warri amma majlisa ilmii jiran kitaaba kana hoggaa dubbisan, nama tokko ka akka isaanii majlisa ilmii barate, ka karaa amma isaan irra jiran kana irra dabre, ka amma ammoo biyya tanaaf waa hojjetee jira, anis akkas tahuu qaba yookaan ammoo caaluuhuu qaba ja'anii akka isaan onnatanii daran ilmii baratan waan barbaadeef. Sadaffaa, hawaasni bal'aan sadarkaa ulamaa'ii gahee isaan ummata keessa bahatan, shorri isaanii hangam akka ga'u beekee akka mashaayika kabajuuf jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal ja'a? Inna min ijlaalillaahi ta'aalaa, Rabbi guddisuu irraa lakkaawamaa ja'a. Nama muslimaa ka karaa Rabbii keessatti arriin itti baase guddisuun, kabajuun, Rabbi kabajuu irraa ja'amaa ja'a. Akkasuma nama Qur'aana Rabbii ba'ate kabajuun Rabbi kabajuu irraa lakkaawamaa ja'a ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf mashaayika keenya bu'aa bahii isaan irra dabran hawaasni akka baru barbaadeeti. Insha Allah gaa hanganaa ol yoon qabadhe, Ustaaz Gaaliifaan sanuu miseensota Caffee fi miseensota paarlaamaatu waltajjii teenya oofaa jira. Insha Allah gaa kissii nu bananis ni sodaanna beeytani. Rabbi nagaya nu haa godhu. Hedduu naa galatoomaa waan hirmaattaniif. Warra kitaabni kun akka bakka gahuuf qooda isaanii bahatan hunda galatoonfachuun barbaada. Jazaakumullahu khayran. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.